gada meeqa mitaraani ja'anii gaafatan ni beeka garaani manni abbaa gada meeqa mitaraani ja'anii gaafatan ni beeka garaani Bagada karani salaba daho mitu miti dire balogba mani bagada karani salaba daho mitu miti dire balogba silawan wallalu ilmi mana abba wa tujira mali wanina madiba Tobio nagahe nagahe biya tobio nagahe agata dura nagahe nagahe agata jifu nagahe nagahe ayi jabu nagahe nagahe kandu nagahe nagahe chago nagahe nagahe kandu nagahe nagahe utini hundu nagahe nagahe biyonga mana nagahe nagahe barkafi tulu nagahe nagahe busat qurban nagahe nagahe matal jiwan nagahe nagahe juke kadi nagahe nagahe yaro qurban nagahe nagahe hayyo barkat nagahe nagahe mujad allah dun nagahe nagahe hordi khilo le nagahe nagahe harab ke nagahe nagahe agada nagahe nagahe agada jifu nagahe nagahe ajafe thua nagahe nagahe agada nabe nagahe nagahe ona mislu nagahe nagahe ona buduki nagahe nagahe ona huma nagahe nagahe ona buntuba nagahe nagahe mata sayi nagahe nagahe baba saude nagahe nagahe dechu ijo nagahe nagahe dula korjo nagahe nagahe gulati jode nagahe nagahe agati wadi nagahe nagahe dingati wadi nagahe nagahe ulfini hundu nagahe oy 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 biya tokyo nagahe
Silawan wallalu ilmi mana abba watu jira mali wanina madiba manni abba gada meekha mikarani ja'ani gafatanni beekha garani manni abba gada meekha mikarani ja'ani gafatanni beekha garani amana miti galma kuto gupashani maleke sisa tokuma manni abba gada amana miti galma kuto gupashani maleke simo tokuma astano datahun biyu bekama adan oromo tayo miram fatama astano datahun biyu bekama adan oromo tayo miram fatama manni abba gada bagana kan duftan yan Sudanis numdo ta kenya kay pakan lugesan gelam nisan ageu Nungguddon ni kenya namni umridanu wagari balaka makun gudina tawa baati kay harargi rufe asitte bango gesu sani kana bagala to bani akkasumas ummanni kenya gudina wallo irakani gudina harargi kan toritu furan guddo ta harargi kan hundarrawo gejiba gatti gejiba gudda basani na nawani Buku sani kana gelam di sana ada janna. Yang Sudanis baga ayana pa Oromoda. Rupana sudah sedih. Waga bara sudah sedih tafa harajamu kanan ude ninja. Awal apa Oromo kana sini Sudan. Akmade kamu cuma Oromoda gara-gara holi tu itu. Uso gazi to kumele fedi ofiti wanta degar setika wali bufuturan umman ne hangane je kun asu wali kusi ajaji dame tingira chukana और दोस्तों का मनता हुआ के पता को सुनते ही कभी नहीं जाना कौन तो उम्मत और मोहन जो आप जेती याद है उम्मत और मोहन डूब गई ना ummani oromo hundum tike wan amuli kawanne oftawu kana hadat taban woni sinjeitu woni ka ba tu bat tumjuntu genotoma ono waraba oromo kabaju imala karadira godani asitti argaman kana dura dabade Haso baga nagaa dhuftanii kana gochuu gootiif gammachuu guddaatu natti dhagama. Isinillee baga gammaddan. Baga gamman. Baga nagaan geessan. Kabajamoo dhaloota keenyaa dhiha biyyattii godinaalee Wallaggaa Afran irraa dhufan. Kabajamoo dhaloota keenyaa godina Iluu Abbaa Booraa irraa dhufan. Kabajamoo dhaloota keenyaa godina Jimmaa irraa dhuftan kabajamtoota dhaloota keenyaa kibba biyyattii godina Booranaa fi Gujii irraa dhuftan kabajamtoota dhaloota keenyaa godina Arsii Lamaan irraa dhuftan
kabajamtoonni dhaloota keenyaa godina Baalee fi mootummaa uummata sabaa fi sablammoota kibbaa irraa asitti argamtan, kabajamtoota dhaloota keenyaa kaaba biyyattii godina addaa Oromoo Kamisee fi waliigala mootummaa naannoo Amaaraa irraa dhuftan, kabajamtoota dhaloota Oromoo giddugala biyyaa magaalaa Finfinnee fi godinaalee Shawaa afran irraa dhuftan, kabajamtoota dhaloota Oromoo baha biyyattii godinaalee Harargee lamaan mootummaa naannoo Affaar magaalaa Dirreedawaa fi Tigraay, kabajamoo dhaloota keenyaa biyyoota garaagaraa irraa asitti argamtan, yeroo maallaqaa fi humna keessan wareegdanii imala gara mana hambaa dhiiftanii gara mana keessanii galma abbaa Oromoo fageenya osoo isin daangessin tulluu baatanii buutanii suula qaxxaamurtanii riqicha dhalootummaa alagaan diige ijaarrattanii lafee dhalootummaa kaleessaa Booranaa fi Bareedduu beektanii gadaamessa Aayyoo Beetoo haadha Booranaa fi Bareedduu jettanii addunyaa tana irratti kabajamuuf ayyaana yaadannoo warra addaa Oromoo godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu ganda yookaan araddaa Agamtiitti marsaa 18 kabajamuu kanaaf bu'aa bahii hedduu keessa baatanii warri har'a guyyaa seena qabeessa milkaa'ina dhalootaa qabu kana irratti argamtan maqaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa giddugaleessa bahaa maqaa ayyaantummaa Oromoo fi maqaa kiyyaan baga nagaan dhuftan. Dabalataan carraa kanatti fayyadamee wanti ani jechuu barbaadu manguddoo Oromoo tulluu yaadaa dhaloota keenya gidduutti ijaarame doozara burkuteessan ni jigsan riqicha dhalootummaa alagaan diige ijaaraa karaa cufame walitti baasan dhaloota of dhabe wal dhabe kan wal taasisan obbo Dagalee Abdiisaa Haamoo walitti qabaa koree barnoota dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa yeroo tokko leelii fi ililbeedhaan naa galatoofadha. Ammas irra deebi'aa fi galata guddaa naa galatoofadha. Egaa dhumarratti waan jedhu isinis dhaloonni keenya dhaamsa manguddoo keenya dhaloota irraa fuudhanii nuun gaan akka galmaan geessan akka galmaan geenyu jechaan dhaamsa koo asirratti xumura. Ayyaanni ayyaana gammachuu ayyaana badhaadhinaa kan milkaa'inaa isiniif haa ta'u nuuf haa ta'u horaa bulaa galatuma. Beeka mikarahani za'ani gaafatan ni beeka garahani manni abbaa gadaa beeka mikarahani za'ani gaafatan ni beeka garahani Sambadu dide hera sati bulun numa nafne bodde senana bagada toy sambadu dide hera sati bulun numa nafne bodde galmini mulata odani dabbata hayni afan kamnan funyani dubbata galmini mulata odani dabbata hayni afan kamnan funyani dubbata Manni Abba Gada
garaani ja'aniin gaafatanni beeka garaani manni abbaa gadaa meeqami karaani ja'aniin gaafatanni beeka garaani karani salaba doho mitu miti dire bantu gubba manni abagada karani salaba doho mitu miti dire bantu gubba silawan wallalu ilmi mana abba batu jira mal wannina madiba silawan wallalu ilmi mana abba batu jira mal wannina madiba